Fil wuduu'i jee moo maal jee? Wal ghusli jechuun dhiqaansa keessatti mirga duursuun gartee jaalatamuudhatti nuu dubbatan jee obboleeysoo. Sallallahu alaihi wasallam nabiin rabbii ni ta'e yuujibu jechuun ka isa jaalachiisu ta'e jee. Attammunu jechuun mirga duursuun ka isa jaalachiisu ta'e jee. Fi tana'ulii jechuun kophee kaayannaa isaa keessattii fi jee. Kophee kaa'achuu keessattii fi watarajjulii jihaa mirgaatiin filaan jalqabuun ka isa jaalachiisu ta'e jee. Waxuurii jechuun wuduu'a isaa keessatti ka isa jaalachiisu ta'e jee. Wafii shaanii kullii haaluma isaa cufa keessattuu rasuula mirgaan duursuun ka jaalachiisu ta'e jee. Ayye. Baabu timaasil wuduu'i. Eh? Baabu timaasil wuduu'i. Mee. Baabu iltimaasil waduu'i jiboo. Wuduu hin jiini. Waa sun fataa miti. Duuboo kana gallaa kitaaba. Waduu jechuun baabaan bishaa wudu'aa barbaaddachuudhatti nuu dubbatan jee. Izaa haalati salaatu yoggaa salaan dhiyaatte jechuudha gartee bishaa wudu'aa barbaaddachuudhatti nuu dubbatan jee. عن انس بن مالك رضي الله عنه. قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نين أركج waan jechuun haala dhiyaatteen salaatul asri salaanni asriidha haala dhiyaatteen nabiniin arke jee faltamasa annaasu alwadu'a jechuun bishaan wudu'aa agartee ni barbaadan ormi bishaan wudu'aa ni barbaadan jee falam yajiduu jechuun bishaan wudu'aa san waan garre jee sallallahu alaihi wasallam rasuula rabbiin ni dhufame biwadu'in jiboo bishaan wudu'aatiin rasuula rabbiin ni dhufame jee faadaa jechuun nabiin rabbii ni kaa'e rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam rasuuli rabbii ni kaa'e jee fi dhaalika linaa'i jechuun weelkaa san keessa ni kaa'e jee hidhahu jechuun harka isaa ni kaa'e wa amara annaasa jechuun ormallee ni ajaje jee an yatawadda'uu minhu jechuun irraa wudu'achuudhatti ormallee ni ajaje jee qaala duuba nabiin ni jee qaala duuba anasii jaa fara'eetu ilmaa jechuun bishaan niin arge jee yaan ayyaara bishaan niin arge jechuudha yaaboo yaambuu jechuudha gartee ka burquun arge jee min taate asaabii jechuun jala gubbeensaatii ka burquun arge bishaan kana jala gubbeensaatii ka burquun arge jee hattaa tawadda'uu jechuun amma wudu'atanitti jee min indi aakhiriin jechuun booddee isaanii biraa gartee boleessoo booddee min indi aakhiriin jechuudha gartee boleessoo gartee karraa boodalleen amma wudu'atutti jechuudha nabii rabbiin hin harka karraa boodalleen amma wudu'atutti jee. Baabul maa'i. Eh? Baabul maa'i alladhi yughsalu bihi. Baabul maa'i alladhi yughsalu bihi jechuudha gartee boleessoo baaba kana gartee boleessoo bishaan gartee hukmii bishaan gartee isaan dhiqamuutitti nuu dubbatan. Shaarul insaani. Rifeensi ilma namaa gartee bishaan isaan dhiqamuun gartee boleessoo hal yajuuzu listimaalu bihi jechuudha amla itti dalagachuun ni bakka moon bakka huuratti nuu dubbatan jee. عنه رضي الله عنه أن رسول الله sallallahu alaihi wasallam rasuuli rabbi immoo lamma haala garaa sa'uu mataa isaa yogguma haadhe jee. كان Kan Abuu Talaataa jechuun Abuu Talaan ni ta'e awwala man akhadha. بشام من شعره. Jalqaba nama fudhatee ta'e jechuudha rifeensa isaarraa jechuudha jalqaba nama fudhatee ta'e jee ayyaana. وإذا شرب الكلب في الإناء. Baabaan hadiisa hukmiin gartee saree yoggaa weelkaa keessaa dhugeetitti nuu dubbatan jee. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله sallallahu alaihi wasallam rasuul rabbii qaala ni jee izaa shariba alkalbu saree yoggaa dhuge jee في الإناء weelkaa keessaa yoggaa dhuge في إناء أحدكم weelkaa tokko keessanii keessa mafuuni mafuuma mulqaatiga فليغسله سبعا. Inaa gayrii taatu sanuma gaa osoo sareen tun osoo taatillee barsiifamtu falyaghsilu jechuun haa dhiquu jee sabaan jechuun taraa torba haa dhiquu jee. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قالت كانت الكلاب تقبل وتدبر jechuun sareen ni taate zamana duraanii ta ol garagaltu taate watudbiru taas deebite achi garagaltu taate fil masjidi masjida keessatti garagaltu taate في زمن رسول الله sallallahu alaihi wasallam zamana rasuula rabbii keessatti jee. لم يكونوا. Saabonni waan taane yurashuuna shay'an jechuun agartee namni bishaan itti naqu hin taane jechuu gartee obboleessoo ol deemtee garagaggaluu saniif jaa'oo. من لم ير الوضوء. إيه؟ أو من لم ير الوضوء. Baabaan agartee nama wadu'a jee obboleessoo. Nama wudu'aan harkini itti nuu dubbatan jee. إلا من المخرجين. Ayyaan agartee nama wudu'aan harkin. Illaa min almakrajayni bootaa lama gartee obboleessoo bakka inni bahuun lamaan irraa malee. من القبل والدبر. Qubulii fi duburii irraa jechuu gaaboo. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin rabbiin ijaa لا يزال العبد gabrichi waan deemu في صلاة sawaaba salaataa keessa ta'uurraan deemu jee. ما كان في المسجد Maadaama fil masjidii waan masjida keessa taa'uun jee'oo. ينتظر الصلاة Salaata kee eeggatu haala ta'een jee. ما لم يحدث. Waan gartee wudu'an cabsiniin jaboo. عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال سألت عثمان بن عفان Saaltu Usmaan ibn Affaan jechuun Usmaan ibn Affaan niin gaafadhe jee. رضي الله عنه Rabbiin irraa jaalatu qultu niin jeeni areeyta mee naa himiin jeeni jee. جماعة Izaa jaamaa jechuun gurbaa yoggaa jimaa'ii godhe jee. فلم Falam yumni jechuun maniyyii buusuu baate jechuudha. Qaala Usmaanu Usmaan ni jee duuba. يتوضأ Ni wudu'ata. كما يتوضأ Kamaa tawadda'u lissalaati akkuma salaataaf wudu'atutti wudu'ata jee'oo. ويغسل ذكره. Zakara isaanii dhiqe jechuudha jee malee. Usmaan duuba ni jee. سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم Samiituu dubbii kana niin dhaga'e rasuula rabbii irraa hin dhaga'e jee. عن ذلك. Dubbii san irraa niin gaafadhe Aliyyi niin gaafadhe wa Zubeyra Zubeyriif niin Zubeyrirraa niin kanaarraayis niin gaafadhe wa Ubayyi ibn Ka'b Ubayyi ibn Ka'b fa'amaruunii bizaalika isanin na ajajan jee ni shaarame gaafa. الماء من الماء. رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال نجee. أرسل إلى رجل من الأنصار. Ni erge gara gurbaa ansaararraa ta'e tokko ni erge fajaa jechuun gurbaan ni dhufe jee. رأسه Yaqxuru maala bishaan commuun jecha irraa bubbu'ani. فقال Ni jee duuba Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam la'allanaa jechuun fi ibseenaa ajalnaa ka kasi jarjarsine ta'u. فقال نعم. Ee jimaa irraa jaartirraa si kaafne jeembo ee jeen. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli rabbiin jee izaa ujiltaa hoggaa jarjarfamte jee. أو قتلت Oo quxixxa yookaan bishaan buusuu yoo dadhabde. عليك الوضوء. Wuduun inni manaa sirra jiraatu jee ni shaarame jechuu hukumiin kun hadiisa biroo shaare. Haa. باب الرجل بابا. باب الرجل يوضأ صاحبه. Baabu rajuli yaa Allah mee natteen asit kamana asit mee baabu rajuli jechuun baabaan agartee boleessoo kanaan dhugaadha yuwaddi'u صاحبه saahiba isaatiif gartee gurbaan gartee wudu'a godhuudhatti nuu dubbatan je'oo. للمغيرة بن شعبة رضي الله عنه Haya. أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabii rabbiitii wajjin ni ta'e jee imaltuu keessan ni ta'e. أنه ذهب Ayyaara gartee nabiin rabbii ni deeme jee hajaa isaatiif ni deeme. أن مغيرة Hajaa isaaf ta'eef ni deeme Mugiiraan ammoo jaalani seene jee yasubbul maa bishaan buusuudha seene jee nabi irratti buusuudha seene wahuwa yatawadda'u haala wudu'atun jee'oo وغسل وجهه buusu ayyaara fuula isaa ni dhiqe wayadeehi jechuun harka isaa lamaanii ni dhiqe jee ومسح برأسه mataa isaatiin ni haqe ومسح الخفين kuffii lamaan irraa haqe jee'oo. باب قراءة القرآن. Baabaan qiraatii quraanaatitti nuu dubbatan baadala dasii eegaata isaatii fi eegaata san ta'iniitii jee'oo. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه Abdullahi ibn Abbaas irraa odeeffame annoo Abdullahi ibn Abbaas kun baate jechuun ni bule jee. ليلة Halkan takka ni bule inda Maymuunata Maymuunaa bira ni bule jee'oo. النبي صلى الله عليه وسلم Ayyaara ورضي الله عنها Rabbiin irraa jaaladhu waya khaalatu haala isiin aboosaa taateen jee. رجعت Niin rafe fi ardil wisaadatti labbaa boraatii keessaan rafe jee'oo. إلى رسول الله صلى الله عليه Rasuulli rabbii ni rafe waaluu warri isaatii fi xuuliyaa dheerumina siidhaa keessatti. فنام رسول الله صلى الله عليه Rasuulli rabbii ni rafe hattaa isan tasa balleeynu ammoo hoggaa halkan walakkaa ga'etti jee. وسلم قبله Yookaan gartee obboleessoo halkan walakkaadhaan duratti biqilii waa xiqqoo. Oo baada'u yookaan egaa halkan egaa walakkaa halkaniiti. Biqaliilin waa xiqqo. Rasuulli Rabbii ni dammaqe fajalasa jechuun ni taa'e ifa guudhaaf jecha annooma hirriibaa wajii fuula isaarraa biyadee harka isaatiin akkanatti ga'a. Eeganaa gartee haata kurnan ni qara'e alkhawaatiimaa jechuun booddee suuraa Ali Imraan irraa lafaa ka'e ilaa shannin mu'allaqatiin gara qarbata rarraafamee jiruu tokkotti. Irraa wudu'ate faasana wudu'a wudu'a isaani tolfate jea. Eeganaa lafaa ka'e salaatuudhaaf haala duuba ni jee. Abdullah ibn Abbaas jecha faqumtu lafaa hin ka'e fasanaatu mislamaa sana waan akka inni dalagee sanniin dalage. Eeganaa niin deeme faqumtu niin dhaabbadhe ilaa jambiin jambii bakka cinaacha isaa. Kabitaanaa niin dhaabbadhe booda dawlumnaa alaa raasii jechuun mataa kiyyarra ni kaaye. Waaqaza biizinil yumna gurra kiyya guruuka mirgaa ni qabe. Aflutuhaa jechuun ka isii rirriitu haala ta'een jedhu. Rakaa lama ni salaate summa rakaateeni summa rakaateeni summa rakaateeni summa rakaateeni ni salaate. Witrii ni godhe je'aa. Eganaa ni ciise hattaa taa'ul muwazzinu hamma muwazzin dhufutti faqaama ni ka'e fasallaa rakaateeni kaaya ka sunnaadha. Eeganaa ni bahe fasalla suba subii ni salaate jaa. Haza ladiis adiin uumsii dabre. Cufa tokkoo isaan lamaan irraa ta'ee keessattuu waan kaan keessatti hin ta'inii jira jaa. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Dubarama kana ciniina. Uy. Firoomsaan tokko.